Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isin jechaa jiru jireenya keessan maal fakkaata? Akkam jirtan jajjabaattanii? Alhamdulillah kunoo nuti jirra. Arraan tana maal qabattee dhufte yoo jettanii arraan tana waan ajaa'ibaan qabadhee dhufe jechuudha. Wanti ajaa'ibaa kun maal jechuun keessan hin oolu. Arraan tana maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu jechuudha. Arraan tana wanti hin qabadhee dhufe akkuma beekamu gaa dhiyoo tana dalagaaf kana kana wajjin illee dadhabameen jira. Asillee hedduu dhufutti hin jira jechuudha. Ani babbadeen jira alaa kulleen alaa kulleen babbadeen jira jechuudha. Amma kana kana hedduu akhbaarri tokko nagee jechuudha. Akhbaarri maali? Caaltuun nama warra ollaa bira dhufu fi intala ollaa wajjin maal naan jaanii kiraa manaa narraa kaffaluu diddee akkana na gootee maal maal jaanii na hamatu eegalan. Maal jaan gaa bunnaa qursi na godhatan xiqqoo malee. Hamuun tini baddu isaanii rabbi na haa tiisu kan hundalleedha. Akkasitti na hamatu eegalan yaani afaan namaa na naqan jechuu akkas jaanii minaamin jaanii namoota dubbatu dhagee. Akkasiin yaa nama tokko lamarraa miti nama hedduurraa dhagee namaan bebbeeku jechuudha akkas naan jee jira jechuudha. Akkasitti ammoo ammaan tana maal godhu deemaanii haajjitti himachuu deema. Isuma bira taa'ee isuma bira taa'ee akkana akkana wanti akkana godhuuf maali wanti akkana ta'uu danda'uuf maali jee haajjitti himaa jechuudha. Haajjiin ammoo maal jaa kanarratti? Maaliif mushaanaa miti ta'uu fuute caaltu haajji fuudhe waan ta'eef. Saniifuu wanti anaan jecha jettuuf hin jiru. Intaluma ollaatillee taatee minaamnillee taatee nama fedhallee taatee alif kira namni jecha siin jedhullee homaallee siin godhu garuu yaani akka nama lafaa ka'ee namni wayii siin jechuun bareedaa miti jeetii yaada. Sanumaa fi daawwattootaa fi kabajamtoota keenya hanga dhumaatti nu faana turaa. Balaa itti buusna isaan hunda nu faana turaan isiniin ta'a kottaa na gargaara isinillee yoo feetan akkasii nu faana turaa. Maal ture haa dhufu kaa maa maa barbaadde? Akkana barbaada egaa. Inni fagaa kanaan booda mana isaati miti yoo ture siima gala. Ta'uun kana eegee silaa hajji eege dadhabee jiru. Saniifuu ammoo ani Maa deemuu deemtamoo? Tasaniitti deebina. Ayoo. Ammaan tanaanii waamaa si gaafachuu deemaa jechuudha. Wanti sana immoo waamaa ati balleessite waamaa ati goote jechuudha. Waan wal balleessite? Maal hin balleesse immoo? Maal hin balleesse? Waan balleessite amma takka takkatti sitti hima kaa. Annaa ani hizi ganda kana keessatti nama na dubbatu awwal marraa ani nama deddeemee ganda keessa awwal marraa abdi garuu sababa kan keetiin katee namni maqaa kee balleessi jira jechuudha ganda hundarra deeme maal jechuun namaaf jiraadha. Maal jechuu keeti? Maal jechuu keeti? Deemtee ganda hundarra deemtee na arrabsita? Deemtee ganda hundarra deemtee Ani moo? maqaa kee balleessuu yaalii godha jirta. Na fakkaatee deemaa jira moo wayyuu faaya? La ammas mana rabaati sin jaatti hin jiru. Akkam jechuu keeti? Intalollaa tana iji intalollaa tana. Ayyoo. Dubbiin afaan sirraan teessu. Maal si goote immoo na bira darbitee warra ollaa qaqqabde? La si bira dabra miti si godhe kan hunda. Deemtee faayaan karaa mana narraa kafaluu diddee akkas na dhiistee kuttee akkas taatee maal maal jettee nati. Ani moo? Isaan immoo deemanii ganda keessa oofan. Ani waanuma akkasiiyyuu hin dubbanne faayo. Kanfaltee kanfaluu dhiistee wanti na galchu hin jiru. La sila ayyoon hin Yoo ati kafalli kanfaluu durumaa baatte ajjiitu kanfala. Ani immoo waan akkasiiyyuu hin jenne dubartii namaas maqaan balleessin faayo. Yoo ati hin jeen duba eenyu eenyu jere eessaa dhageen. Lafaa fuutes namarra hin kaayin. La Ana bira darbitee akkuma natti baratte immoo namitti olla maqaan la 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 an lafaa fuudhee sun hin keenya ammatis. Tamam. Kanuma duraanuu fuudhamee kaayamee jiru sumaata afaan kan keetiin kan hunda haasawe. Sumaata afaan kan keetiin waa hunda jee. Ani ammas naam jita si fuudhee beekta gitti sana kee kan jecha naan jettuuf. Ees miti kan na fuudhani maaliif siin jedha ajjiin na Kan si fuudhee fuudhee ajjiin fadhiin ajjiin na kafala. kanfalu. Fadhiin dhiisa. Natti tolaan ni kafala. Natti tolu baannaan hin kafal. Mirga keeti. Nan galchaa san Mirga keessa. keeti kaffaltee dhiiste. Ana ajjiin heerume malee ani sin heerumne. Nuti immoo waa'ee keeyyoo dubbannee hin beeknu tolee. Waa'ee kiyyoo dubbattanii hin beektan. Akkamitti dubbattanii hin beekan? Kijiba akkana waan lafa taa'u kana dhiisaa kaame. Kijiba lafa taa'u kana dhiisime. Mucaa eessaa eessaa dubbii fidattee dhuftaati? Eessaa dubbii fidatte? Mee akkas jette maal faayidaan tante? Nuti bakka hojii oolta siin jennaati. Oliif gad deemtee dubbii guuraa oolta. Laa dubbii guuraan olleen. Tamam? Akkam jechuu keetire? Dubbii guuraan olleen. Tanumaan dhageen siin jiru jira. Nuti maquma Garuu keeyyoon dhoofneen siin jedha. laa laa garuu ammaan tana gooteef kabaji. Nuti Kabajaa kabajuma ta'e keenyaan eeggadhu. jirra. Kabajuma kootiin hin jira. Tolee. Kabajuma keetiin jirta. Ee, kabaja kootiin hin jira. Namni ati nan barsiistu kabaja tolee. Uff, faayati yoo zimsi jalaa jedhamti maali? Ati mee isin zimjatu jirta aslan? Aslan ukkoo ati bakka itti zimjatu jirte hin qabdu. Maqaa kee balleessuudhaaf ammoo booda yaalli hin godhina. Wallaahi mana kana hunda isin irra gubee hin deeminayyee. Kana hunda Gubi barattee gaa'ee gubuudhaan mirga qabda mana arabaa. Ni guddaa kootu nyaatta. kootu nyaatta. Ee, Aslan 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 ukkoo an kana dhibe bari hiji. Namni kun yoo si arrabse yoo waa isin jee maal irraa argatan? Siif Omaan jiraadha. argatan. Omaan argatan. Tamaam siif jiraadha mo'an. Naaf hin jiraattu, ofii keetiif jiraatta. Sammuu keetiif jiraatta tolee. Akkas taanaan maal si cinqaree waan fedhe godhuuf mirga hin qabu? Mirga qabda waan barbaadde godhi. Nan galche tolee. Aywa. Har'a immoo maaliin naa dhufte? Waan takkaan siin dhufne. Tamam. Wahumaa teettee sii fide. Nuti waan Saniifuu? hin jenne. Sii fi ollaan tanteetinis. If Ollaa kabajaa. kan koorraas bu'u tolee. Tana shafoo. Wallaahi dhugaa sii ta'e Namitti nama maqaan balleessiniiti. Amma booda ishee akkas deemtee na haaseetu. Sumarraa takka. Ishii deemtee akkas na haaseetu dhaga'ee moo? Isiin Ayyee. dhiisu. Isiin dhiisu waan. Maal goote ni ajjeestaa? Goggoituu na kaameran qaba. Eh? Ni ajjeestaa? Eh? Walla. Ina jesu maal tajeessu na gale kilikii sitiin garsiisa malee. Maaltu maal namatti Ishiin akka maquma namaa yoo akka dhooftu wajjin dha. dhagee. Niitii namarraa gadi bu'i tolee. Niitii namarraa gadi bu'i. Eh, gadi Atoo bu'i. duba. Atoo een. Ati eenyu? Eh. Ani caaltuudha gaa. Khalas Ani caaltu dhamee. caaltuu Caaltu dhamee. Eh, Aslaan ukkoo namni waa isin jejjoo kun bad bad bad. Akkaa fi bakka yoo dhabe firrumaa deemee maqaa nama arrabsuudhaa deema. Saniifuu hiji namumti maqaa keessi dhahee hin jiru. Nu maqaa fakkaatee kee yoo tokkorraa sirraaf hin beeku hin gabbu'i jedhe. gabbu'i dhugaa siin ta'a dhugaa siin ta'a. Nuti gaduma buunee jirra. Gadi buutanii jirtan isin. Eh, Dhagee ammas waan biraatu siin hiji dubbii tana ammaan tananii obbolii tana micharraa hin dhageenye nama hedduurraa dhageenye. Hayyee eh, fidi gaasuma abbaarraa dhageessisan asumatti fidiiti dhuguma dhugaa gadaa. ani duraas hiji duraas hajji maallaqa harkaan qabu maal maal jennaan mana biyya alan galu jee akkasii maallaqa yarraa kafale malee akkanuma lafaa ka'eeti miti. Tamam takka ji. San booda hoo hajji nanga dalagaa bareedaa harkatu jee hajji narra dhiisee jechuudha karaa kafalee san. Sababuma saniif khalaas akkas taanaan sitti dhufu walii. Ani naafaa hin qabu. Naafaa situ qaba malee hin qaban. Tole. Kun immoo nama hinaafa bara. Wallee naafaa miti kun. Wallaahi hinaafa kunu. Tamam. Qoy qoy hajjiin bara kumoo anaafis darsa siifis darsa. Baay'ee. Hajjiin Yoo anaafis jaarsa miti dhagaye. jaarsa miti siin jedhe. Hajjiin anaafis darsa Seen hin jenne siifis mee? darsa. Saniifuu kafallaan kafalaa bebbeeke. Faayidis kiraa kafala qabdi. Maal Eega ta'uu dirqama qabdi? kaffaluu qabda. Maalirraa kafalee abboli mana kophaa naa kaleessita immoo. Hayi maal jechuun? Kana dhuftee as galtuu maali? Mana miti wayaalatti galte. Yoom galeen? Yoom galee? Kan dhuftu eessa dhufta? Ala wayaala dhufta. Keessummaan isinitti hin dhuftu masalan. Ati keessummaadha Akkas jechuudha. taanaan nama seen hunda kafalchiisi maallaqa. La, Maali ati kun qorqorroo mana akkana? keeti waan ta'eef kaffaluu qabda. Keessummaan keessummaadhaan beekama. Ati immoo mana keetiin beekna kana. Aha, saniifuu kafaluu hin qaba jechuudha. Eh, dirqama kaffaluu. Tayyib yoo hajjiin kafalee hoo? Yoo hajjiin kaffale kaffale. Tayyib amma eenyu sii kafale jira? Hajjiin kaffaluu jira. Hajjiin anaaf jaarsaa miti. Jaarsa keeti gaa. Tama atiif hoo? Jaarsa kiyyaa. Tayyib ammaaf kafalee kana? Ha? Maaliif kafalee? An dalagaan qabu kabatoon dalagaa qabaadhee nan gargaara. Dura yeroon dalagaa qabu anillee kaffalaa ture. Kana Kanaafuu atillee kaffalamaa. Kan hunda immoo kasii godhe sarummaatiin ta'e jechuudha. Tamam. Sarummaa keetiin arrabsoo jirta moo? Eessi na rabsa bakka. Lennu dhugaa isaa baala baatee jirta ayyee. Isaa baala baatee jirta namni faaya baddu maal maal naan garuu dhugaa tan ta'e kana namni si bara hin jiru jechuudha. Dunumaa haati harka kan kee barsiisteeti booda nurra baastee fiddee. Aadi wal gargaarsa aadaa Oromoota aadaa keenya. Maaliin naa du'uura? Wal gargaarsa maalii balla? In gargaarta gaa dirqama inni eessaa fidee hojii dhiiraan beektaami? Kaffaluu qabda gaatis inni masruufa danda'amoo kiraayii manaa danda'amoo maal danda'a? Naasii fuudhee moo isa? Isaan na fuudhan illee kanfalaan turreere. Kanaafuu Sanna kaffalaa gaarii. kee. Tayyib akka ilma namaa yoo mana kana keessa jiraatu jiraadde. Haq mumkin inni kafala jee yaada. Namni hin jiraatin siin jedhe jiraare. Hin jiru miireen barbaadanis jiraatu. Innaa dhuftee isa jiraattame. Yaa baliiti jahiiti waa hunda akkas jala qoqqottee jala qoqqottee jala qoqqottee ji maa dhuftee seentaa mana maa baataa Maa dhuftee kanumaaf siin jenne. miti laa kanumaaf birri kafalnaan jirti. Gizee barbaade kootu, gizee barbaade buli, gizee barbaade deemi. Akka barbaade ta'an sin dhoowwu. Saniifuu na dhagaye laal hiji anaa mitiis ta si fuudhes anaa mitiis ta dura gizee hajji si fuudhes dalagi maallaqa kan keetti kanni Akkasitti karaa manaa irraa kafali siin jees tamam. Maaliif yoo jette? Maaliif yoo jette anillee hanga silaa namni namni nama gargaaru sillee gargaaraan ture. Saniifuu yaa Yoo na obboleetti gargaarte galatoomi. kabajaan dhabin akkanatti. Galatoomi Ayyee. siin jedhe. Ani kabajaan dhabu. Kabajaa. Dhaga'i Faayyoo, ani kabajaan dhabu, ani kabajaan beeka. Situ kabajaa wanni nama dhoowwa malee. Anaa kabajaa nama dhorka. Ani kabajaa sirriitti hin beeka tolee na gargaaraa turtee galatoomii ulfaadhu siin jedheera. Ayyoo. Kanarra immoo dhufee miilla kee dhungachuu hin qabu tolee. Tamaam akkas taanaan na dhaga'i. Iji Si dhaga'u jira lafa lafa. nan aarsin. Situ na aarsuu Tamam. jira situ na aarsuu jira bakka Amma ciisu. booda bas. Otoo guyyaa 40 hin ga'in situ dhufee kan na aarsuu jiru. Amma booda iji kabajaa tan ta'e eeggadhu kabajaa tiyyaan eeggadhu. Ani kabajaa Kabajaa teetiin jiraadhu kabajaa tiyyaan ani jiraadhu. kabajaa kiyyaan hin jiraadha. Waan karaa manaatis sin naqu san keessa. Akkamitti nan naqa? Sani sin naqu. Nan Hojii naqa. teetii miti ani. San. Dirqama kanfaluu qabda egaa dirqama Haatii achi na gargaaruu dubbate qabda. hin gargaaru maaliif gargaara? Hin gargaarta. Maali manni kiyya manaatti itti galee jira moo kayti mii manni? Oo ala keessa jiraatta. Qoqqoda akkanaa kanas bakka barteen dhaqe ayyee. Hin kafalu amma booda inumaa waan takka waan godhu kalaas waan fiddu fidi gaa caaltu. Kalaas hin dhufiin gamanuma. Waan fiddu meen hin dhufaamee waan na gootu san fidi. Dhufnaan hin kanfaltu. Kuna amma as taa'u jira mi fidi mee waan fiddu san. Ani waan fidu. Waan fiddu mee. Erga mana keessa galtee achi gargaariin siin jedha. Kalaas san sin naqu hojii dandeetii miti. If kabaji kabajaa tan xiqqadhu. Mucayyoo kabajaan hin jiraadha ija keessaan ba'a. Kanaafuu ifi ammaanis mucattii dheengaddaa san takka Ayyee. as isii dhuftu harka isiinis naa bilbiltee akkas naan jette. Obboleetti ija. Sina siraata baradhu ayyee. Ani sinna Sina siraata kan ta'e eeggadhu. Mii miti kan na barsiisu sinna siraata. Kabajaa tan ta'e eeggadhu. If Kabaja. kabaji. Gadi of qabatumtu of Of kabaji. kabaji ati.